Hordoftoonni of ilaalleetu dhufnee jirra. Darartuu Nagaashi. Egaa har'a of ilaalleetu birratti wanti ani qabadheetiin isiniif dhufee namoonni hedduun waa'ee FIBdhaan wal ilaalchisee inboxidhaan akkasumas bilbilaan maaliif waan dhalate kana waan ta'e kana maaf nuuf ibsitanii jechuudhaan irra deddeebiidhaan gaaffii isaanii naaf dhiyeessadha kan isaan turani. Anis egaa agaarraatti waa jedhee hin turre. Egaa maaltu taree haala akkamii keessatti darbitanidha sadarkaa kanarra kan isin geessan kan jedhuu fi of ilaalleetu birratti egaa har'a waa gabaabaa waan hordoftoonni nagaafachaa turan keessa waan muraasa deebii gama keessaniin gaha. Jalqaba irratti maaliifidha FIB sadarkaa kana ga'ee haga cufamuu kan qaqqabe kan jedhu ture. Egaa FIB TV'n sagantaalee baay'ee jajjaallatamoo keessumaa ammoo dargaggoota umurii dargaggummaarra kan jiru yuunivarsiitiidhaa baanee gara FIB egaa gallee booda egaa hedduun keenya humna keenya dargaggummaa osoo hin qusanne FIB irratti ganama galgala cinqamuudhaan sagantaalee miidhagoo ta'an gama keessaniin keenye isinirraayyuus kabajaaf jaalala guddaa horanneedha kan nuti jirru turtii waggaa 2 walakkaa akkasumas waggaa 3 gidduutti jechuudha. Ani ammoo warra jalqabaa FIB osoo sagantaalee qilleensarra oolchuu hin jalqabiin warra qacaraman keessaa nama tokkodha. Ani fidaan tasfaayee jechuudha. Egaa jalqabarraa kaasee haga ammaatti waan jiru rakkinas gammachuus waa hunda walumaadha kan qoodachaatiin turre. Guyyaan hamtuun akka kanaa hin dhufti jedhee kan eege hin jiru walumaa galatti. Egaa dhaabbanni tokko dhaabbanni FIB kan Oromoo bal'aadha kan uummanni Oromoo haaratti galfatu TV tokko qaba jedhee uummanni Oromoo daawwatu keessaa FIB isa tokkodha. Nuyi hojii gahaa hojjennee yookaan qoqqooma uummata keenyaa keessa gadi buunee waan uummanni keenya hojjetuyyuu hojjenneeti miti. Haga yeroo nuuf eeyyame sagantaalee garaagaraa gama keessaniin gahaa turreerra. Egaa dhaabbata FIB keessatti hoogganaan dhaabbata FIB TV obbo Lammii Taayee waa'ee isaanii uumaa jechuu baadhee natti tola. Maaliifi hojjettoota FIB irratti miti isaan kan qoosan yookaan kan geemii kana taphataatiin turan jechuudha. Uummata Oromoo bal'aa irratti har'a ani Darartuun yookaan Daani'eel yookiin namni biraa samtiin sabboonjuun dhaabbata kana keessaa baanii dhaabbata biraa galuu hin dandeenya. Garuu uummata Oromoo bal'aa uummata Oromoo miiliyoonaan lakkaawwamu kanarratti kan isaan qoosanii nuti rakkinoota hedduu dandamannee turre FIB keessa yeroo turretti rakkina hedduu dandamannee wantoota hedduu dandamanneedha kan nuti sagantoota keenya hojjetaatiin turre. Even konkolaataa malee deemaa mindaa malee hojjetaa xalayaa tokko namoonni nu biraa ari'aman hin jiru. Waan hedduudha har'a irratti wanti kun dhalateef qofa keessa gallee haasa'uu hin dandeenyu. Sagantaa kana hojjetinaa kana hojjedhaa. Even na yaadadhaa gooticha Oromoo artiistii Nufoo Gobanaa awwaalcha isaallee haga hin deebinaa nuun jedhamutti kan TV biraarraa fudhadhaa haga nuun jedhamu haga sadarkaa sanaa geenyee ture waldhabbii hedduutu ture. Haa ta'uuti garuu yoo TV biraa galle haga kana uummata keenya tajaajiluu hin dandeenyu kan jedhurraadhaan FIB irratti waan nuti hedduu dandamannee kan nuti har'a geenye. Egaa hoogganaan tokko akka fedhe gochaadha kan FIB irraa isaatiin ture. Nutis namni haguma yaadu haguma beekumsa isaadha kan inni waa hojjetu kan inni waa dalagu. Guyyaa wayirra ga'amee egaa hojjettoonni FIB hundi keessanii hojii barbaadadhaan nuun jedhame. Saatalaayitiin FIB kan Finfinnee istiidiyoo Finfinnee jiru odoon beekamne Naayiroobitti kan darbe. Naayiroobitti banamuusaa hundi keenya sarpiraayiz taanee BBC irraa dhageenye. Kanaaf nurratti miti kan nuti boru deemnee iddoo biraa hojjetuu dandeenya. Garuu uummata Oromoo bal'aa kana yaadamuutu irra ture. Guyyaa tokkoon mana sana keessaa bahaa jedhamee nuti nama callisnee bittinnaa nurran ture. Oromoo as jiru nuti hundi keenya qulqulleessituu irraa kaasee haga gubbaatti kan jirru mootummaan keenya ijoollee Oromoo kutaa garaagaraa irraa walitti baanedha. Asii Oromoo diigaa achi Oromoo ijaara jechuun tasa waan hin danda'amnedha. Egaa ani amma qaqqabee yeroo maaltu baay'ee aarsaa FIB waan naan jedhan namoonni hedduuni. Aga har'aatti hoogganaan koo hojii koo ture hojii koo na hooggana. Kan inni hoogganamu hojii koodhaani. Haa ta'u garuu
akka dhaabbataatti obbo Lammiitu dhaabbaticha hoogganaa ture. Nama akka sanaadhaan hoogganamuun koo garuu haga har'aatti wanta baay'ee na aarsu. Wantani duubatti deebi'ee toon deebisee jedhu nama akka obbo Lammii Taayyetiin hoogganamuu koo ture. Nama callisee fedhiidhaan deemu, nama yaadne karaa tokkorra callisee deemu hoogganamuun koo hamma haga har'aatti na aarsa. Asii Oromoo bittinneessaa achiin Oromoon ijaaraa ani baay'ee ta'uun barbaadu garuu ummanni Oromoo hubatanii todheetiin na yaada. Poostiiwwan garaagaraa kan isaan irraa hin eegamne, kan ijoollee daa'ima irraallee kan hin eegamne. Nama akka sanaatu TV bal'aa kan hoogganaa ture jechuun hin ulfaata. Waldaansoo hedduu keessa darbineedha kan har'a geenye. Rabbiin haa galatu. Kana booda cimina keenyaan dandeettiin keenya sammuun keenya nu waliinidha kan inni jiru. Uummanni Oromoo bal'aan nu waliin kan isin jirtani. Sagantaalee mimmiidhagoo ta'an ammas hedduun keenya YouTube chaanaalii garaagaraadhaan isiniif hin dhufna. Kana caalaa waa tokko jechuu hin barbaadu kan garaagaraa dhumatti dhiisnee kan gama koodhaan narraa eegamaa ture kan FIB irratti narraa baraatuuf ta'an of ilaallee tiiviidhaan dhufeen jira. Sagantaalee bashannansiisoo ta'an akkuma duraa of ilaalleen asirratti hin darbaa. Akkasumas immoo artistoota keenya waliin yeroo gaarii hin qabaannaa. Aadaaf duudhaa keenya yerootti barsiisnu wal barsiisnu yeroo bal'aa hin qabaannaa. Egaa YouTube chaanaalii kana sabiskiraaybii gochuun yeroo gaarii nu waliin qabaadhaan isiniin jedhaa. Ulfaadhaa kabajamoo uummata Oromoo bal'aa. Sirtina waliin qabaatan ulfaadhaa. Ammas viidiyoo gabaabaa biroodhaan artistoota keenya waliin akkasumas of ilaallee qabadheetiin yeroo gabaabaatti nan dhufa. Kana wantoonni namoonni hedduu waan na cinqaniifidha. Galata narraa qabdu ulfaadhaa.